Kolleejjonni barnoota leenjii teekniikaaf ogummaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessatti argaman hundi bara baajataa 2017 leenjitoota simatanii barsiisuuf qophii barbaachisaa akka xumuran biiroon hojiif kalaqaa magaalaa Finfinnee beeksiseera. Hoogganaa itti aanan biirichaa Dr. Abarraa Birruu ibsa miidiyaaf kennaniin guyyaa borii onkoloolessa 15 bara 2017 irraa eegalee kolleejjota hundatti galmeen guyyaa 10 turu karaa onlaayinii kan gaggeeffamu akka ta'e ibsaniiru. Kolleejjii 14 qabnu keessaa hundumti isaanii sadarkaa simannaatti qophiin isaan taasisan shoppiin barsiisota akkasumas galteewwan leenjiidhaaf barbaachisan hundumaa qopheessineet qophaa'anii jiru. Kompiitaroota, intarneet, maan kan hundumaa qopheeffatanii eegaa jiran jechuudha. Kanumaan birurraa jalqabe hamma guyyaa 10 walitti aanse galmee ni taasifama jechuudha. Bara baajataa kana kolleejjonni barnoota leenjii teekniikaaf ogummaa magaalaa Finfinneetti argaman barattoota 2023 fi 1835 simatanii barsiisuuf humna akka qaban kan heeran Dr. Abarraan galmeenis karaa toora intarneetii akka ta'e heeraniiru. Hoggaa kana keessatti barattoota haaraa 2023 fi 1835 gara kolleejiiwwan balaatawoo magaalaa kana Finfinnee keessatti ramadii argatanii kan simataman ta'a. Haala kanaan barattoonni hundumtuu galmee kan taasisan online registration waan ta'eef linkii qophaa'een gara kolleejota mootummaatti dhaquudhaan galmaa'uun isaan irraa eegama jechuudha. Haala kanaan ragaaliin isaan fudhatanii dhiyaachuu qaban keessa sertifikeetii kutaa 8 kan 12 fi tiraanskiriptii kutaa 9-12 qabatanii dhiyaatanii galmaa'uun isaan irraa eegama. Galmeen karaa toora intarneetii gaggeeffamus yeroo kan qusatuu fi galmee irra deddeebiin barattoonni kolleejjota garaagaraatti taasisan kan hambisu akka ta'es Dr. Abarraan ibsaniiru. Kanaan dura ripiteeshini irra deddeebi'an bakka 2-3 namni galmaa'u san hambiseera. Yeroos baay'ee fudhachaa ture. Isa sanis baay'ee kan hambiseedha. Irra caalaa immoo ragaa qulqullina qabu addaan baafachuudhaaf teekinooloojiin ammatti fayyadamnu kun baay'ee gaarii waan ta'eef faayinaan isaa waan baay'eedha. Gama biraatiin immoo akka biirootti hojiin hojjennu hammam akka sirrii ta'uusa daashboordiidhaan as teenyee hordofuu dandeenya jechuudha. Kolleejiin kun hammam galmeessis eeriyaa kamirratti barattoonni fedhii qaban kan jedhu hundumaa addaan baasne akka magaalatti addaan baafne ilaaluu waan dandeenyuuf baay'ee barbaachisaadha. Kan immoo itti cimsanii kan deemtaa jechuudha. Biirichi bara baajataa kana leenjii idileen kennamu cinaatti namoota 3,000 leenjiiwwan gaggabaaboo kennuuf karoora qabaachuus ibsaniiru.